kun saganta radio dandi hakata radio dandi haka torbanitti guyya afurit afan oromon guyya sadi robi kamisaf sambat kanisnif tiatyo mutaw sagantan afan amara guyya kiptata isnif kantam satula radio dandi haka sagale hawasa muslima ballati kun saganta radio dandi haqat bismillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alhamdulillahi alladhi anzala alquran liyukhrija an-nasa min dhulumati ila an-nur الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وبعد يقول الله سبحانه وتعالى في قرآنه الكريم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يؤرثنا فلا يؤذينا وكان الله غفورا رحيما الحمد لله رب العالمين كبجم توتا فوردف توتا سغنتا الراديو داندي حقا يا أمة محمد كبجنف جالالك إسنف كملو كان أنكينا رابقاتي تبينف لغين كت آموري إدوي سنجبتن بيكي صف بيا ألت نهار كبو أكم جبتن nageenyi keessan badhaadha daadoo babaaroo namaa sa'ii keessan nagaa diqqaa guddaan nagaa ardaan keessan nagaa qe'een keessan nagaa oolmaa bultiin keessan nagaa yooyyaa jennee harka fuuni kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota sagantaa raadiyoo daandii haqaa oduu gammachiisaa isiniif qabna kabajamtootaaf dhageeffattoota maatii raadiyoo daandii haqaa hordoftoota keenya hundaaf bulchiinsi raadiyoo daandii haqaa guyyaa dhiyoo keessatti toora chaanaalii saatalaayitii BBN raadiyoo gubbaan sagantaa raadiyoo tamsaasuuf haala duree hunda xumuruu isaa yenna isiniif ibsinu gammachuu guddatu nutti dhagahama fedhii rabbiitiin guyyaa muraasa keessatti sa'aa sagantaan keenyas toora saatalaayitii BBN raadiyoo gubbaan tamsa'u meeqa akka ta'e isiniif himna inshaallah bu'aa bayii dheeraa keessa qaxxaamurree mariin dheeraa eegi taasifameen booda alhamdulillahi rabbil alamiin hawaasni keenya biyya keessatti argamu kan neetworkii argachuu hin dandeenye kan foddaa televizyiiniif diishii manaa qabu haala salphaa ta'een sagantaa raadiyoo daandii haqaa naannoo oromiyaa adda addaa keessatti gaafiiwwan kanaan dura nu gaafatamaa tureef alhamdulillahi deebii argannee jirra yeroo dhiyoo keessatti sagantaa raadiyoo daandii haqaa toora diishii gubbaan toora saatalaayitii gubbaadhaan inshaallah ganamaaf galgala yeroo dhaabbata keenya kan isin beeksifnu ta'a hammasanitti hundumtu keessan akkaata armaan gadiitiin akka saatalaayitii guutattanii nu eegdan kabajaan isin beeksifna saatalaayitiin E8WA@8 saatalaayitii jedhu gubbatti poozishin west nile sat frekuensiin 12,604 horizontaalidha simborreettiin 27,500 ta'e kan jedhummoo 5-6 kan jedhu guuttan jechuu maqaan chaanalii isiniif dhufa yennaa maalumaata sanii himni kan yennaa guuttan maqaan chaanalii BBN reediyoo jedha jechuu kana guutuudhaan akka nu eegdan hamma sagantaan keenya dhaabbataadhaan sirraa'utti sagantaa dhiheenna kana torbaan kana irraa jalqabee sa'aatii magribaatii hamma galgala sa'aatii 3 gidduu kana keessatti inshaallah ganama ganama immoo fajrii booda hamma noovembar 10 sagantaan keenya haala kanaan deema hamma noovembar 10 hawaasni keenya immoo sagantaa saatalaayitii kan hordofuuf sa'a kamittuu isaa mijjata kan jedhu dhiheenna kanatti gaafii gama hawaasa keenyatti ni dhiheessina gama toora feesbuukii keenyaaf waatsaappii keenya gubbaadhaan sa'aa isiniif mijjatu nuuf barreessa raadiyoon daandii haqaa sagalee hawaasummaa bal'aati guddina raadiyoo daandii haqaa hawaasni gahee ofii taphachuudha qaba raadiyoon daandii haqaa gurra keenya ija keenya kan jettan raadiyoo daandii haqaa humneessuu jabeessuu
cinada baccu akan daganne wa micake na yiro hundati ilahi ilahi sumadandayani ni baita tidibde nujirtu khaisani hidin walani tala nasridani ilahi ilahi sumadandayani ni baita tidibde nujirtu khaisani hidin walani tala nasridani kabajam tota dage fatot horduf totaken kuntam sasa ganta radio dandiyaka kuta dibato kof kudailam october 28 kumalamaf kudanishan onkolole 17 kumalamaf sadde muharram kudani afur kumato kof dibba afri sodomi torba akala kof hijrat guya arbi tamsatuda maka qadin dirzawa hunda ya rabbi bismillah inja aditena kadi murada nagai nagar gari dubbe Athena desika hindu ben aibi iblis ajini binsin raqabi ya rabbi din rathir baganudabi unda mu'min thota wali gai qalbi khadaman agama habashi arabi wa qadan nazir handam rathi ya rabbi dharma dini ya chude mwafan qabi ya rabbi zuma dandayani fidin walani sanasri dani الحمد لله رب العالمين كبجم توتف اجيف فتوت هور دفتوتكين غيار دا سغنتا مري غيار دا ججيف فميكيس اجيف فتون نكينا كلتي بيا كيس بيا علا درججيس درججيتين مري رت هرماچودان ياد ايساني كنتن يجرو قلقين كن مري كان غياتري دول موتمان حجاب غبتا ساجرو اكميت الال توفي غهين برا توتا غهين ماتيفي غهين اول موتا مالتو قبجتو قبطي مري جرو غبتا دغي فتونيكن برلو سغليدن يادوتا هدو نوف ارغن يجرو يادوني دغي فتونيكن ارغن هدوني ساني والفكا غما بروف غما سغليدن نودا قبدي جرو سغنتاكن غياردا كيسات كنس قبني دي انجر قبي اودي فنو غبابدو اكزمس قبي قلما دراما ايمل توتا لمين kuta afrafajid qabanne de hanjira hammat umra saganta ke nat nojin tura kan isinjer anagge sa qopesa saganta kana obleske kaysan hamza borana yomutaw gama kuta teknikatin obleske en ablu khair hammat umra saganta ke nat nojin tura saganta wankeny hunde dura kan dursu saganta oduti saganta odojin tortigari matadre wan odu guyarda ustad ahmed mustafan gama zoni lamafat jijiraman dulli hijab gubbat tasifamu godina silqet cime kanittifufeti barattoni barnota daqudan balale fanna isani imsata akajran bekame godina ilu ababora ana gechira obule wan hidamani turekeisa isan afur hikaman am odu balinan استاذ احمد مصطفان غمزوني لما فات جيجيرمن ادولي صديق جامي توربكم لما افتربا موتمن اباي ريكوري كينيا غبط مرتي ادبي سيرانا مرتي سوني ثاني ادتما مرتين سيرانا كون ايجي كوري كينيا غبط مرتي فمين بودا كوري فالبر بادوا سمستي مني داقيلين تورا غم مني داقال ليت كمفيدني في زوني اددت اسام بتنيسون قفا قفا اسانيت ايجي باتي مراسه هيدنين بودا كان مرتين ادبي وغادي جميل ما في وغا كوني سديت يتدبر فمي زوني توكفات كان جيجيرمني في كان مرتين ادبي وغا كوني شني يتدبر فمي زوني لمافات اكيدمن متاسفم مسين سكوري فالبر بادوا سمستي في بريسا كوري كينيا كانتي استاذ عبد مصطفى hidam tota kanin ra adde isaba sudan iddo namo tallubuna ma balle saniti yakagur gudda dalagan kan iddo adabbi jedamun be kamut jo talama olive rorri fama tureram guyawi tata galgalat sababa him be kamnen guyota torbata mishani olive iddo hidame etti ture kan tanker jedamun be kamu ragama zoni lamafat jijiramu isama den kenanu gaba saniru dulli hijaba gubbati tasifamo godina siltet cime kan ittufufeti baratoni barnota dabudan balale fannaisan ibsata kajra kame abotin taita hijaba rat dulabanan akaisan barbararit akaisan fi milkawin bekmira godina siltet kabinonni motuma baratota dubara manabarum sasadar ka tokofaf lamafa ijaba ba fatamal jechun dubartota barnota idileisan rafagesuf dulita sarra kocima ket isan galchun isani bekmira
manneen barnootaa godina keessa jiran hedduu keessatti sochiin cimee kan itti fufee yommuu ta'u, keessumattuu mana barumsaa sadarkaa lammaffaa waraabee fi aanaa hul bergaa keessa jiru keessatti sochiin cimaan akka jiru beekameera. Barattoonni mana barumsaa waraabee fi hul bergaa barattoonni keenya hijaaba uffatan hamma deebi'anitti barnoota keenya hin barannu jechuudhaan mana barumsaa hamma dhiisanii ba'anii akka hin deebi'in beekameera. Mormiin guyyaa kaleessaa cimee kan itti fufe yommuu ta'u aanaa hul bergaa keessatti mana barumsaa hul bergatti jeequmsa ka'een maatii barattoota wajjiin hiikuuf maatii dirqaman kan waamani yommuu ta'u akkuma marii qabameen kaabinoonni mootummaa maatii barattootaa yeroo sodaachisuu jalqabanitti barattoonni mooraa mana barumsaa dhiisuun karaa gubbatti bahuudhaan mirgii keenya haa kabajamu duulli hijaaba gubbatti geggeeffamu haa dhaabbatu jecha magaalittii keessa yeroo naannawaa turanitti poolisootaan kan reebaman ta'uu beekameera. Guyyaa kaleessattis dhiibbaan kan cimee itti fufee fi suuqoonni kan cufamanii fi poolisoonni magaalitti kan marsanii oolan yommuu ta'u dargaggoota kofoo yookaan surree gabaabsan kan niqaaba uffatan kan hidhaa turan ta'us beekameera. Duulli tokkummaan barnoota dhaabuu gama aanota hedduutti ni tamsa'u jedhame shakkama jiraachuu maddeenni keenan of gabaasaniiru. Kaabinootni mootummaa duula hijaaba gubbatti barattoota gubbatti jalqaban gama hojjettoota mootummaatti kan dabre ta'uu isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama. Oduma kanaan wal qabatuun guyyaa har'aattis ana hulbaaragetti guyyaa har'aattis barattoonni hiriira nagayaa bahaniiru. Naannoo kibbaa godina silxee ana hulbaaragetti duulli hijaaba mulquu cimee kan itti fufe yommuu ta'u har'aattis mana barumsaa sadarkaa lammaffaa hulbaaragetti jeequmsa barattootni hijaaba uffachuu isaaniitiin ka'een mana barumsaa dhiisanii bahuudhaan karaa gubbatti hiriira geggeessaniin dhaadannoo duulli hijaaba mulquu haa dhaabbatu jechuudhaan akkuma guyya kaleessa guyyaa har'aas hiriira cimaa geggeessaniiru. Poolisoonnis dargaggeeyyii karaa gubbatti argan hundaarratti tarkaanfii seeraan alaa fudhataa kan jiran ta'uu beekameera. Oduma kanaan wal qabatuun godinuma kana keessatti aanaa Laanfaaroo fi Baha Azarnet Barbar jedhamanitti duulli hijaaba mulquu cimee kan itti fufee yommuu ta'u keessumattuu aanaa Laanfaaroo keessatti dubartoonni guyyaa 10 keessatti niqaaba kan hin baafanne yoo ta'e bishaan boonoo yookaan baambaa waraabuu akka hin dandeenye of eeggannoon cimaan kennameefi akka jiru maddeen gabaasaniiru. Godinni silxee guutumaa guututti kan hordoftoota amantii islaamaatiin guutame ta'ee bakka jirutti qaamotni mootummaa ta'ee jedhanii duula kana geggeessuuf karoorfachuun isaanii tuffii fi jibbaas amantii muslimaatiif qabaniidha jechuun beekdubbataa jiru. Godina iluu abbaa booraa aanaa geechiirraa obboleewwan hidhamanii ture keessaa isaan afur hiikkaman. Naannoo Oromiyaa godina iluu abbaa booraa magaala geechiirraa guyyaa iidatti waraqaa balaleeffannaa bittinneessitaniirsu jechuun. Obboleewwan lakkoofsaan 13 ta'an kan hidhamanii turee fi koree masjida geechii kan ta'an Sheekh Jihaad Bushraa onkoloolessa 15,2008 guyyaa wiixataa mana murtii dhiyaatu isaanii maddeenni kennan of gabaasaniiru. Hidhamtoota keessaa obboleewwan 8 guyyaa 32 kan hidhamanii fi obboleewwan 5 guyyaa 27 kan hidhaman yommuu ta'u Sheekh Jihaad guyyaa 24 kan hidhame yommuu ta'u obboleessi keenya tokko guyyaa 12 eegi hidhameen booda sabtii dabre waabii mallaqa qarshii 1,500 akka hiikkame beekameera. Obboleewwan keenya kunniin kanaan dura mana murtii aanaa geechitti kan dhiyaataa turan yommuu ta'u guyyaa wiixataa dhaddacha moggaafame gubbatti mana murtii baddelletti akka dhiyaatan maddeenni gabaasaniiru. Obboleewwan guyyaa wiixataa mana murtii dhiyaatan keessaa Sheekh Jihaad Bushraa, Jamaal Alii, Hasan Alii fi obboleessi keenya Idris Imaan Bilisaan kan hiikamanii fi obboleewwan hafan 10 gubbatti manni murtii beellama guyyaa 15 kan qabeef ta'uu maddeenni keenan of gabaasaniiru. Kanumaan wal qabatee odeeffannoo naannawaarraa nu dhaqqabeen Sheekh Jihaad Bushraa yeroo mana hidhaa turanitti abbaa dhuunfaa Abdul Hamiid Abdurrahman kan jedhaman kan kanaan dura imaama masjiida geechii turan yeroo ammatti itti gaafatamaan majlisa geechii anaadha jechuun iddoo Sheekh Jihaaditti maanguddoo umrii 60 abbaa maccaa isaa jedhaman kan hawaasan hin filamin kaabinee bulchiinsa aanaa geechii wajjiin ta'uudhaan walitti qabaa koree masjiida geechii gochuun kan muudan ta'uu maddeenni keenan of gabaasaniiru. Qaamotni mootummaa hawaasa muslimaa naannawaa gubbatti dhiibbaa adda addaa uumaa kan jiran yommuu ta'u kanaan dura hawaasni muslimaa salaata jumaata karaa gubbatti akka hin salaanne poolisootaan dhorkamaa kan turanii fi imaama masjiida fi masjiida hamma galgalatti waajjira poolisatti waamuun kan qorataa turan ta'uu isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama. Kabajamtootaaf dhageeffattoota keenya oduun keenya guyyaa har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kana fakkaatu. Sagantaawwan keenyaa afaan wajjin turti gaarii. Kabajamtootaaf dhageeffattoota hordoftoota keenya kan hordofaa jirtan sagantaa raadiyoo daandii haqaati.
raadiyoon daandihaqaa sagalee hawaasa muslima bal'aati. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, roorroon hawaasa keenya gubbaatti kallattii hundaan aggaamamee gaggeeffamaa jiru kun akkaataa nuyi ittiin keessa bahuu dandeenyu akkaataa sammuu bilchaate yoo qabaanne barnoota eegii qabaanne eegii ulamoota keenya mariisifnee ulamoota keenya dhageenye hordofnu ta'ani malee fedhii keenya duka fiigne. Kanaaf raadiyoon daandii haqaa xiyyeeffannoo guutuu qabsoo hawaasni muslima biyya keessatti gaggeessaa jiru kan amantaa irratti ciccitee jabaattee hawaasa keenyaaf hubannoo kennaa ulamoota keenya mariisisaa koreewwan keenyaaf amiirota keenya wajjin mari'achaa fuulduratti in tarkaanfanna. Har'a guyyaan Oktoobar 28 onkoloolessa 17 sagantaa raadiyoo daandii haqaa hamma jalqabnee sagantaa 112 keessummeessinee jira. Sagantaa Amaariffaa guyyaa kaleessa sagantaa 32 keessummeessinee jira. Raadiyoon daandii haqaa ammas tamsaasa ishee jabeessite gama appilikeeshinoota barbaachisan, gama bilbilaan, gama weebsaayitiidhaan, gama waasappiidhaan, gama feesbuukiin, gama tiwiiteriidhaan, gama ziinoo reediyoo bilbilaan hordofamu. Kallattii hundaan raadiyoon daandii haqaa sagalee ishee cimsitee hojii cimsitee fuulduratti deemuudhaaf kutattee kaatee jirti. Isinoo dhageeffattoonni keenya, isinoo hordoftoonni keenya kan raadiyoon daandii haqaa gurra keenyadha, ija keenyadha jettan maal gochaa jirtan? Raadiyoo daandii haqaa kana sochoosuudhaaf humna namattu barbaachisa, qabeenyattu barbaachisa. Qabeenya kana kennuurratti, gumaachuurratti hammam keessanittuu nu cinaa dhaabbataa jira? Namoota raadiyoon daandii haqaa qabeenya keenya jettan, namoonni raadiyoo daandii haqaa kallattiidhaan qarqaaruu barbaadan gama toora waasaappii keenyaan nu dubbisuu ni dandeessan. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota keenya kanatti aansuudhaan qophiin keenya qophii qalamaati. Qophii qalamaa guyyaa har'aa keessatti diraamaa imaltoota lameen kutaa 4ffaa jettu qabannee isaniif dhiyaannee jira. Diraamaa imaltoota lameen kutaa 4ffaa wajjin turti gaarii. Wassalaamu alaykum jedhee siniin gahee galanne kan rabbiiti kan waliin nu gahee meeqa umriin dhumnaan addunyaarraa ka'e yaa rabbii mu'mintoota harka kan kee gahee yaa Allah nama diinkeetii jecha bahe. Qophii qalamaa durri wanni rabbiin uumee qalama ableen qalamaatis qalama. Dhugaa qalamaan deeggarree dhara qalamaan mormina. Kurtiin qalamaa torbaanitti al tokko isiniif dhiyaatti. Qabxiilee adda addaa of keessatti hammatti. Diraama walaloo asoosama walumaa galattu hogbaruudhaan haasoyina. Toltuu wal ajajnee hanturraa wal dhowwina. Kaayyoon keenya barsiisaa buhaarsu, buhaarsaas barsiisu. Marti keenya reediyoo daandii haqaa haa caqasu. Imaltoota nu marti lubbuu maaliif dagatti? Imaltoota lameen rabbumatu uumeen kaayyoo nuumee fi suuraanaa nuufimee isa tokkichoon suu taqwaasa nuuf dhaamee ibaadaaf nu uumee isa tokkichoon suu taqwaasa nuuf dhaamee ibaadaaf nu uumee. Imaltoota lameen. Diraamaa raadiyoo barreessaaf qopheessaa Mujaahidiin Haroo Gulaalaaf qindeessaan Abulkeer taatonni garee Ahlulkeerii ispoonsarri keenya hawwitoota Nasrii. Imaltoota lameen rabbumatu uumeen kaayyoo nuumeefis quraana nuufimee isa tokkichoon suu taqwaasa nuuf dhaamee ibaadaaf nu uumee isa tokkichoon suu taqwaasa nuuf dhaamee ibaadaaf nu uumee ibaadaaf nu uumee. Hello salaam aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa fayyaami. Nagaa akkami. Nagaa. Fayyaa. Wajjirtani. Nagaa nagaami. Nagaa qaba nagumoo qabate nagaa fidaniimi. Nagaa qabna nagaa ishee. Nagaa. Abdiroo fi barnoota naayitani. Barumsa waan illee nga duroo guutame silaayi barumsa waan qaruu jiru maatana. Hayi madarasaan seenne. Madarasaan duroo guutame yaa saniifu barumsa waan naayine. Akkami madarasaan duroo guutamo isin maal immoo qaruu jirta yaa koo harkaan keenya immoo qabu. Manni barumsaa waan hin tokko akka najjaashiitis kolfaraashdiinis duroo guutameetii bara haamuu naayinenne amata naayina agaa ifiraadhiifne. Dhoorkuu fi miti duruma guutame malee barumsa waan garaasina. Haa amma Abdullahi Ofeenoo amma jira.
Mana perasaan jiran mungkin usah dia menggalgal orang sendiri nafsi. Aiyah, saya wan nugas sih digalgalan itu pita. Aiyah, insyaallah, hamur fuma awalis ingat saya galgal itu nih. Hadara, mau kasih tuh hanya iman pita ga. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak istri. Hai, anak istri. Ganda kan orang seni tu me kurban gubin toko so jirate in ziara ati orang jirat wala jenazah satu orang jira ke ziarat ni orang di bawah. Ganda assalamualaikum. Wah, ada bosan ni. Jenazah satu orang seni ni jenazah. Boleh ati orang goreng kata. Aral dia kalimat dia kata mal ni kebapa kau dikit mal mal ada belum. Kebapa ni mula faham faham seni nak kau jadi kata. Oh, seni seni. Mal itu belum ni juga. Sayang tu mana orang mal mal. Aiyu, cuma kan jangan mereka tu tolong dukun ini kan mana tu mereka kata. Galgalan tu kan cap sila tu kau pesan ni dah. Sakam yang ki. Aral negara tu kau ada negara tu kau. Ah, ingat jasa ingat dah kamera tu. Guyu guyu malu yang macam jasa guyu kat seni tu mukami. Ini sahkan tiba dengan tu guyu awam. Ya, gafizal, udah lah gafiz tinggal tu. Gafizal, aku tu nak gafiz. Kemarin, kemarin set. Ia mana kat tengah kasih jemaah orang jemaah ni. Baru guyu, cuma sebenarnya dia bagaikan dia guyu. Ah, kerja jemaah kerja kanmu, kerja entuk tu sini kan? Dah sah jelah kita dah lewat dari sini. Entuk itu. Siapa tu? Siapa ada tak kau? Budak. Nah, Nenek malu minta mereka kalau nomor rawat pada dunia tanah itu kalau ni itu malu minta. Satu kali boleh kalau tak boleh so tak kalau lawan ini tu ini. Nampak tu mi. Hmm. Sabun beti ada berarti. Tak kasih kan karpor buat. Tak kasih mahu kan kerja. Tak kata kan asyur asyur asyur. Galgal di dekat batu wajib nak galat itu kan ni. Baru orang ni suruh ubah atau kasar nomor ubah ti orang ni suruh minyak jut. Menaik berapa batunya jut. Berarti faham itu tak kau kau. Eh? Abu rahu dulu lah hangkan jadi beri suri itu tiada ni. Awarawa nak kena tati mesti. Berha bernyasti. Asyik macam moment dalam kayu. Misalat mau malam ifti. Durang gaf sokol ni gaf so ramadhan asyik ni mas salat. Emal sudah habis ni. Aku ya Sheikh Mustafa. Saya sedang mahu tu. Lain fasyur tu. Salat ini kaji. Nale. Bu mal tu lain fasyur tu salat ini je beri sokur beti. Bu ada fasyur ada sahara kali. Bu salat ni ada. Bu apa jadi? Dua hati guru bah fasyur ke salat ifti mu. Akan kita dua fasih, fasih orang ikhtiar sih, wujud salat aja, fasih orang salat ikhtiar. Koi koi, gak tak khusus malam lagi, salam terus kita tu, mu karar gun jebrun lagi. Fasih orang jenat tahun itu, menjadi tanis aja. Fasih orang jenat tahun itu, tak kau tu guru bet. Inna. Hahaha. Fasih orang jenat tahun itu, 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 fasih Oh, gume. Siapa? Akam tu tenaga. Bagi apa saya tu? Ayah, mari cerita sah. Arahlah dalam satu ni, cumi akar satu ni, akar dalam satu. Ia boleh tu. Semua orang tahu jadi dalam saya amat. Jadi dalam ini orang kau berdua nara. Bukan, hamba. Barat siapa? Barat siapa? Macam je tu. Boleh. Oh, saya berbisting kah baru ini. Saya berbusting mana kom bersting dia. Saya berbusting hara gede dari kat atas. Oh, jadi semua orang tak nak kita berkeram balik. Rumah keram balik ini. Guyan itu seram lah mana itu dua. Ila mungkin orang orang rasa desa jadi. Ila sila aram sen sila honi sudah si kau baca ti. Sila buaya senarai kem tika nanti aja teh faran faran bikin dia. Ati bet nama aram ni suara kampung ni. Si ti mana itu. Wah tak. Anak mu akan nama kerah tak kuti. Akan nama rahimah tak kuti orang sibin dah. Okay. Mereun dah buat. Kalau bila betul kerana bila sudah harus salat aja bi. Farsho itu salat kan izin. Salat aja farsho di sini mana? Hai. Saya kalau kadai dah buat jadi galgalah kena. Arulah jemari aja izin. Dewi salah istiwa. Arulah mereka dia mana fanya berarti orang ini. Eh, mau kalau kalau buat itu kita ni apa? Fan ajaran di sini kalau orang dengar ini. Hei. Galgalah chati sih, buat izin chati tu mana kalau. Chati mo. Jemaah Gurba, aku rapi dengan gubin nanti.
Hello, Inspector. Hello. Hello, ma. Gumi, ente yuto. Alo, mana ente? Terus je lah, mungkin dia pakai mana dari terus hidup dia mula terus je macam mana? Aduh, bila sampai kita bukan dari itu cerita si. Yo. Arah tu dia sana, jadi kurang tak berhati hati ramu saja. Jadi kau tu. Guru cari dah, cuma aku ni berjalan jalan macam mana? Hari Sabtu ni arah ciri jalan betul. Rupa kau ni, boh. Apa kabar kau? Macam mana? Okay. Oh, mesti. Baca asisten ada di sini, kasar ada, tapi saya ada di sini. Ada sesuatu yang ni dia baca kain dulu. Oh, entah kan. Jalan selama tuan lalu jinjur ramad di sini. Tiada. Karena takut tiada. Karena marah ini mati. Karena saya sudah. Baca kau nak beristirahat. Oh, dua dua tempat makanan tiada. Insya Allah kau. Fatoto hordoftoto ken oblewan ken kopi kalama nuf kopi san barakallahu fihim jazahumullahu khairan rabbin hoji khairi sani hundu san rajalatu kanatan sudan kopi ken napi yad marita ge fatoni ken guyarda rathirmatan dula motuman hijaba gubata sajiru akamitilaltu akasmas gahimbara tota mati ulamota mal tawukaba mata durijir urat hordoftoni ken yad adada kenanijo obles ken kuta teknika obles ken abul khair yadut sagalen isani kulkulun tain hambisudan hankin na yokan dipinerotin yadut kesan hunda kesumesu dabu kenadaf ifama gudda nurataha yada mari dage fatto takena gama barruf gama sagalenu dakabe akar mangarit kinde sine sine tide sina tortin kesan nufana taw jabau patu tapolai islama adrite gutachun sirati sirkama Berti Islama hijam ni fayuma, laki suhing kabdu amma guyaduma, laki suhing kabdu amma guyaduma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ma udipanam biyake sanu bahajiru. Waktu mana yane baratto takenak ka isanim baranne.
amantii muslimaa biyya keenyatti karaa nagaatiin akka adeemsifamne taasisuuf yaaliin inni godhaaru adaduma olee buluun dabalaa deemu jira argaa jirra dhagahutti jirra keessattuu naannoo uummanni muslimaa hedduminaan itti baay'atu irratti xiyyeeffachuun isaa hedduu waan uummata muslimaa kana hundeedhaan akka inni dadhabu taasisuuf karoora inni qabatee bahee agarsiisudha. Nutis califnee ilaaluun qabnu haga dandeenyaan haga humna keenyaatiin barattoonni mana barumsaa tokko keessa barattoonni shan hijaaba dhoogamoo yoo ta'e shantama taasisuu qabna barattoota san jechuudha. Isaan uffatiin akka uffatu taasisuu qabna. Yoo san ta'e amileen isaa cabaa. Yoo san ta'e uummanni kaka'umsaa argata. Nu dhoowwamnee irra jennee dhiisuu osoo hin ta'in wanta san babal'isuu danda'uu qabna. Mucayyoon takka hiriyyaa ofii nama heddu. Isin hijaaba dhoggamteetti yoo ta'e hiriyyaa ofii nama hedduu akka uffatu yoo taasiste mootummaa hamilee kuchisiisuu dandeenya jechuu kiyyaa. Salaatas akkasuma jabaannee hirmaannee jamaa irratti yoo cimnee deemne kaayyoon isaa sun harkaa cabuu dandeetti jechuudha. Maatiinis waan kana irratti barattoota gargaaruu qaba. Maal si gahee dhiisii ofirraa baafadhu baasii baradhu jechuu osoo hin ta'in dhimmi kun dhimma jiruuti. Dhimma lubbuuti. Mirga namummaati. Amantii jechuun mirga namummaati. Sayoon qabaatiin jiraachuun hin danda'amu. Kanaaf sirritti cimnee barsiisonni muslimaa keessan uummata muslimaa qarqaarree maatiin baratan ulamaa'onnis yaada kanarratti maal gootan dhiisaatii baafadha ulamaa'onni hin jedhani namoonni tokko tokko kan maqaa sheekaa qabatee bahee hukumii kennuuf ariifatu hin jira. Dafaa baasaa ofirraa baradha barumsa caala kan jedhani hin jira. Kanaaf hundaa hafuura bukkee jira godhu akkasitti mariidhaan sirriitti cimnee akkuma isaan hojjechuutti jiran nutis hojjechuu danda'uu qabna jedha. Rabbi kayyiri haa godhu rabbi mootummaa kan nurraa kaasu karoora isaan nuuf deemanii hundi rabbi nurraa haa kaasu. Hayyoo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbiin haa bukaasu muslima irraa quuqa. Rabbiin haa bukaasu islaama irraa quuqa. Nu keessaa dhabamsiise wanti islaam tuqa. Warra halaal didee baqsiinaa turaqa. Akka jalan deemne azaabaan nu dhagaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa keessaniif fayyaa keessanii jirtu qopheessitootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo daandii haqaa hunduma keessaniif nagaaf raahmanni rabbii bakka jirtan isin bira haa jiraatu. Kanan jedhu akka yaada kootiitti mootummaa Itoophiyaa sanaan jilbeenfannuun jedhan balaaleffannaa keenya dhageessisuu qabna. Nu warri biyya alaa jirru gurmoomni akka biyya alaa jirrutti warri biyya keessattis dawwaldee maatii keenya akka jalli kaka'anii kaka'umsa godhanii mootummaa Itoophiyaa irratti balaaleffannaa dhiibbaa uumaa nutti yaadachiisuu qabna. Kanaaf iyyuu barumsi ijaamnis nuuf lachuu faayidaa keenya waan ta'eef lachuu akkatti dhiibnu hin qabnu. Kanaafuu maatii keenyatti dawwallee himuu qabnaan jedhan. Rabbiin haa bukaasu islaama irraa quuqa. Nu keessaa dhabamsiise wanti islaam tuqa. Warra halaal didee baqsiinaa turaqa. Akka jalan deemne azaabaan nu dhaqa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota. Obboleewwan keenya raadiyoo daandii haqaa irratti argamtan hundumti keessan dhagaa rabbiin arraan isin ga'een isin jedha inshaallah. Rabbiin waan ofii jaallatu nuna jaallatu waan ofii jibbee rabbiin irraa hafa geessu inshaallah. Egaa akkuma mariyyiin irraa sa'aatii torbaa amma hanga sa'a saddeetii jedhame inshaallah waa'ee ijaabii irratti yaada qabdannuuf ergaa jettanii inshaallah rabbiin waan khayrii ta'een waan qaqqabsiisu sharri rabbiin irraa haa dhaabu. Inshaallah gaa akkuma jennutti rabbiin waan khayrii ta'een waan waffaqu waa'ee ijaabii biyya keenyatti mootummaan wayyaanee irratti duulaa jiruufi gama keenyaan amma dandeettii keenya inshaallah dandeettii rabbiitiin gargaarsa rabbiitiin amma danda'ametti waan rakkoo ta'u sagaleedhaa isin balaaleffatu karaa biraatiin yoo yaadne ittiin balaaleffatamu jiraate isin nuuf ibsitanii jennaan inshaallah amma rabbiin nu dandeesse. Abdii rabbiitiin dandeettii rabbiitiin amma rabbi nu gargaareen gargaarsa goonaa haala ijaabiin keenya diiniin keenya kabajaa argatu yaalii goonan jedha inshaallah rabbi irratti nu haa gargaaru. Isinis immoo warra ergaa kana nu dabarsaa jiru rabbiin umurii keessan haa dheeressu balaa diinii keenyatti gadhiifannee muslima keenya cinqaa jiru ijaabii diinii islaamaa kana gaffafaa jiru rabbiin nurraa haa dhaamsu jedha inshaallah yaada
gababa amma kanan dalfachu barbaada inshaallah amma dandeeti geyaati nirga tirmaanne waan barbaachi saate irmaanne tinjinna in baraale fanna sirritu waan diini keenya miidhaa ta'u jira inshaallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh diini boreega munduri hangama nu faraya miti ummata islaama murti rabbi male kalma namauma Date sanamu hangalchu rabbuma Rabbin abukasu muslima rakuka Rabbin abukasu islam rakuka Nukaisa davam sise wantin islam tuka Warra halal sise batin aburaka Akka jalandene azaban nudaka Dage fattota for doftota kena saganta yad mari dage fattota kena guyarda kesat dage fattoli ken yad adda adda nuf kumachani juru Me yad barroon nuf ergan kesa murasasa isinha dage sifnum Khabajana mumma dabne barroom sadawamne Biya ari amne Wallen balleysine mirga ke nagafanne dubatanan mal janna namallalamne duran durse assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nageni frahman rabbi isin rat hajratu akobe kamu dula motman wayane ummata muslima rat dularu ilalchite angamakiyan akana matukot wantin ummata kenya kam muslimati fdamu yeroon ammaa kun akkuma beekamu yeroo mootummaan amantaa islaamaa biyyarraa balleessuuf carraa qaaru waan ta'eef nuti kan ofirraa qolachuuf wanti nu barbaachisu tokkummaadha. Tokkummaa jechuun sabaan osoo waliin qoodin godinaan osoo waliin qoodin mootummaa fuuldura dhaabbannee mormuu qabna. Mootummaan kun kaayyoon isaa amantaa keenya balleessuuf waan tattaaffii guddaa irra jiruuf nuti ummanni muslimaa tokkummaadhaan kan biyya keessallee ta'ee kan biyya alaa jirrullee hamma dandeettii keenyatiin karaa barbaachisaa ta'een mootummaa abbaa irree wayyaanee kana ofirraa fonqolchuu qabna. Allahu akbar kun dhaamsa kiyya obboleessa keessan Amiin Mohaammed godina Jimmaa irraa nagaa horaa bula nuun jedhee jira. Obboleessi keennaa Amiin Mohaammed yaada nuuf gumaachiteef jazaakallahu kheeran. Tokkummaan murteessadha. Yoo tokkoomne waan tokkummaan qabu arganna. Yoo walii gallee walii galteen waan namaaf kennu arganna. Warra walii galuuf warra tokko ta'u rabbi nu haa taasisu. Dhugumatti dhimma hijaabaa irratti amantii keenyaa irratti sabaan daangaadhaan wal qooduun nurra hin jiraatu. Rabbiinis irra deddeebi'ee quraana isa keessatti rasuulis alayhi salaatu wasalaam nuuf dhaame jira. Warra tokkoome waan tokkummaan qabu argaturraa. Rabbi nu haa taasisu. Khabajaana mumma dabne barumsa dhowwamne biyya ari'amne walleen balleessine mirga keenna gaafanne duubatanaan maal janna nama gallaalamne. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duulli hijaabaa kun mootummaan kan itti fedhe dhaloonni bor biyya dhaalu akka hin babal'anne akkasumas gama barnootatiin ummata muslimaa duubatti hambisuu gaheen barattoota mirga isaanii kan akka lammii tokkotti argachuu qabaniin wal qabsiisanii falmachuu qabu. Ulamaa'onni immoo hijaaba irratti akka jajjaba hukumii sirrii gochuu qabu jechuun obboleessi keenya tokko yaada isaa nuuf gumaacha jira. Obboleessi keenya kun qabxiin inni kaase keessaa maashaa Allaah. Eeyyen mootummaan kun dhalootni dhufu dhaloota amantii islaama hordofu osoo hin ta'in dhaloota argitee ilaalcha warra dhihaa hordofu akka ta'u barbaada. Muslimoonnis akka hin baranne barnootarraa akka fagaatan barbaada. Ulamaa'onni keenyas dhimma kanaarratti haara yeroo ilaalchisee hukumii kennuu qabu nuun jedhee jira. Jazaakallahu kheeran obboleessa keenya. Khabajaa namummaa dabne barumsa dhowwamne biyya ari'amne walleen balleessine mirga keenna gaafanne duubatanaan maal janna nama gallaalamne. Kanattaan sudhaan kabajamtootaaf hordoftoota keennaa obboleewwan keennaa gama toora waasappii keenna gubbaadhaan sagaleedhaan ergaa marii qabxiiwwan lamaan kana gubbaatti nuuf ergan akka armaan gadiitti obboleessi keenya Abulkhayr nuuf dhiyeessa. Nufaana buha. Rabbiin abukaasu islaama raakuuka nuqeessa dhabamsiise wantiin islaam tuka warra halaasite batiin abuuraka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jalatan tota fi kabajam tota kopesi tota kopi radio dan di haka akam jirtan naga jirtani bakum niti nage nyike nake linsa ragatamure dosin jirtan disin haga ujecha ega galato ma charra kana nuke nuke sanif heddu isin galato mfanna ega akumisin kas daniti dula motumman yiro amma hijab arrati godu kana laftu tilalun kamnu mali tafi ujenne motumman arra hijab akamul kamu gode kun boru salatan udo udan iba gudda amantike narrati wan rawatuf kana afjecha dirkama kena bau dan hirira akasumas wantota barbachisu kapso kana wajin chenata abani wan barbachisu gochu kamna jichu jechuda akasumas imo game baratota tille fi ulamato abar ulamauni masjida fi akasuma imo jechule hawasni muslima walganiti imma kanarati amanti barnota amanti sirriti genyan kenani jechu kabu baratoni mo haga humna isaatinitin gochakana motumma abbair redura abbatani balalifachu qabu jenna rabbin nunurra hade bisu kamil shajunaydi radira galatoma wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbin habukasu islam rakuka nukaysa dabam sisi wantin islam tuka warna halal tite batina duraka akka jalan demne adaban nuraka Bismillah ar-Rahman ar-Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alameen Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Qubhishitota radio dandi haqatifi Lagyifatomi radio dandi haqalli Taga rabbihum takesanu yoro kanani siningahe zada Haftu mundi tesanille kara kaira zahatatu inshaAllah Lama kibim fiti tabbate galmangohuhun dakenna rabbim muadazusu Durada ticharra kananu kemu kesanif galatoma isiningeshtu barbada Ikkaan sudan de waye hijaba ilaltise akaya da kinanuf nuafir sani amma leiru madebe jazakumullahu khairan wa ahsana biljaza isinin zada isa gira wantin kunde kenar rayu akka dunfatitti e gamufi wantin hille itikabsawu qabu wanaka kana kana kundum sikenna akka jirrut biya kesatis biya ambatittille wanta kana dagenne calisu oso hintani hujitti jijjirun dirqama nurratti hatawu hunduma kenna akka nuhititti masalan akka matati yadatti anarra wannan ra'ayi kuma wahun dirqama kiyya dirqama amantin da fete yacu hijaba sire wallahi wanta baye dubbacin kin danda kama garo dan ani haga danda kun wanti anarra ayi kuma e ufumati ya dirkanti su danda hujjatu da matile ya warole dije jarani sretti da hamsa jama kanana kanan da bar sunin danda ha insha Allah nan rabbin ajirce karat ajira rakaye mati kenalle ufille ibide jahannama tira e gun mata su sun duma kenayyo gama kiyana kana zada gama ulama'i gama bubulayen kenna gama dargagota shawabata kenna tinden dul likunni kan fi tabahu qabu akuma jalta ban kana dittiha hukujar kameramo arra kanarati biye kesat akasiti demsan demsi fama jara buruhu hundeyo kagal mutaate wanu makati santu nurati rawata majara ibal nurati calkaba me jenne calisu niti wanta calkaba me kana nulledu kadabanne tinin fitan habanu jada kidma dini islamati kundum tigenna ukasu jada jazakumullahu khairan wa ahsana jaza yajaba kundum tigesanu urati inshaallah nasri din salu kana tin ma'argan sisu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbin habukasu islam rakuka Nukaysa dabam sisi Wantin islam tuka Warna halal sisi Batina turaka Akka jalan demne Adaban nuraka Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Kupes tota radio Dandi haka kasma Odus tota radio dandi haka gutum kaysan Nagenji rabbis nirra hajiratu Ifanjiri raadde wan gama dula hijaba dawu lazite gama ummatati irgan geesinu manni tokko tahe
wanni godina silta itti jammarame akkasuma godina jimmaa godina hararge godina wallaggaa godina hundattuu waan deemuu jiru har'a kana silta itti kana godhame jennee yoo dhiifne boorus godina abbi keessatti akkasuma gaha tokko tokko nu nyaatu jira uummanni har'a kana hijaaba jedhan dhihoo hararge keessatti nashiidaa raayyaa abbaa mancaa hin dhaggeeffatina nashiidaa abdurahmaan huseen hin dhaggeeffatina kun hundi karaa isliminaa ittiin balleessaniin uraa godhatanii uraa wahiitiin karaa ittiin balleessaniin isliminaa godina isa tokkotti waan abiin hiyya itti hirkatanii akkasitti balleessuudha yaada isaanii nuhii wanni nurra jiru wanni kun waan astamaarii warra barattoota bichaa waan qofutti isaan laallatuun miti hunda keenyaa jaarsaa jaartiin xiqqaa guddaan hundi keenyaahu waan nu qaqqabu waan kana bakkatti harka wal qabanne ofirraa gaffa'uudhaan mootummaan illeen waan kana warri bulisootaas illee bulisoota islaamaa warri ta'an waan kana islaamarratti dhiibbaarratti godhuurraa ofaa qusatanii jennaa ergaan keenya hamma kana assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Rabbiin abu kaasu islaamarraa kuuka nu keessaa dhabamsiise wanti islaam tuka. Warra alaatiite batiina turaka akka jalan deemne asaabaan nu dhagaa. Bisimilahi irrahmaanu irrahiim alhamdulilahi rabbil alamiin assalaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuu. Warreen qopheessaa reediyoo daandii haqaatii fi dhaggeeffattoota reediyoo daandii haqaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuu isiniin jedhaati. Obboleeyyoo musliimaa bakka jirtanitti nagaa fahma isinirra haa jiraatu gama kutaa teeknikaatiin inshaa Allah akkasuma Abulkheer jazaakumullah kheeran isiniin jenna warreen garee kana guutuu keessatti argamtan hanga biyya alaa hanga biyya keessatti argamtan guutuu keessan nagaa firaamanii rabbi isinirra haa jiraatu jechaa insha Allah yaada marii qabnu waa'ee hijaabaa kana ilaalchisee wallaahi lazim waa'ee hijaabaa kana irratti garaan nu gubatee garaan nu bishaate waan goonuu dhabne obboleessa keenya Hamzaa Boorana. Yoo galaa jettanis wallaahi lazim ni galla galaa yoo jettanis inshaallah ni galla gama maallaqaatinis yoo taate inshaallah hanga dandeenyeen ani yaadin ani qabu kan harkani guyyallee dhudhamaasee akkasitti yaadaa jirru wallaahi lazim yoo galaa jettan ni galla inshaallah ani kunoo wallaahi lazim maddii diinitiin inshaallah boru waa'ee olomaa keenyaa ilaalchisee wallaahi garaan nu gubataa jira namuu tokko biyya alaa keessa teenye yoo waa adda addaa haasofne akkasuma warra biyyatti duusu jedhama yoo galaa jettan ni galla guutuun keenya mari'anne shabaaba biyya alatti argamtan dhiira dhalaadhan guutuun keenya ni galla yoo galaa jettanii ani yaadinan qabu kanuma galaa jennan gallee ofirraa gaffafuu ni dandeenya waan akkasiitiin siin jaati wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuu yaadinan qabu kanuma jechaadha yoo galaa jettan galu. Akkana asitti biyya namaa teenye waan tokko kalas waan akkana kan jennuuf hin qabnu ani jeete yaadina ni qabu kanuma assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu inshaallah nasriin kan ummata muslimaa inshaallah guyyaa dhihoo keessatti rabbiin nasriin hunaa akka qabu isiniin jedhaati wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Rabbiin abu kaasu islaama raakuuka nu keessaa dhabamsiise wanti islaam tuka. Warra alaatiite batiina turaka akka jalan deemne asaabaan nu dhagaa. Bismillah alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuu qopheessitootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo daandii haqaa marti keessan bakkuma jirtanitti nagaa firaahmanii rabbii isin irraa haa jiraatu jecha yaada dhimma ijaabaa mootummaa wayyaanee nurratti bane gubbaarratti yaada marii nu kennu keessaniif hedduu isin talatiin fannee galatoomaa isiniin jedha jiraansuudhaan jechuudha yaani kiyya nuti uummanni warreen biyya alaa jirru jechuudha bakka jirrutti martuyyuu kan biyya adda addaa keessatti faca'anii argamu lammii Itoophiyaa martuu sabaan gosaan osoo waliin qoonni kulliin keenyaa wal geennee balaaleffachuu qabnan jedha yaani dhimmi hijaabaa dhimma lubbuu keenyaa waan ta'eef dubartoonni keenya yaani hijaaba malee jiraachuu hin dandeenyu kanaafuu dhimma hijaabaa irratti yaani marti keenyayyuu balaaleffannaa dhiyeessuu qabna akkasumas immoo warra yaani siltee qofaa miti Itoophiyaa kullii keessatti jechuudha dhimmi kun ta'amuuf waan deemuuf amma bakka musliimii jiran jedhame yaani habal'inaan jedhame.
waan ta'eef nuti jechuudha maatii keenyatti illee bilbilee biyya keenya dawwallee maatii keenyatti hinneene akka jaraaf du'aa'ee godhan akkasumas immoo wanti akkanaa kun godhinne keenyallee dhufuun waan hin oolamne jechuudha yaani takkuma takkaan waan waliin ga'aniif saniifiyyuu biyya warra keenyatti illee dawwallee warra keenyan wanti akkanaa ni jira du'aa'ee godhaa jennee akka ijoolleen jaaba irratti jabaatan akkasumas immoo du'aa'ee akka sirriitti godhanii fi itti aansuudhaan barattoonni illee jechuudha. Balaaleffannaa akka dhiyeessatan jechuudha bakka kulliitti yaani kanaaf Itoophiyaa mara keessa namni jiru akka yaada kana irratti hin biyya dawwallee warra keenya mari'achiisu akkasumas illee bakka jirutti yaani walitti himnee guruuphii adda addaa irratti wal mari'anne bakka jirutti wal kakaasuu qabnan jedha. Akkasumas immoo yaani musliimni yaani dhimmi kun yaani tokkoffaa yaani koreewwan keenya wanta dhimma kanaaf jecha jechuudha kan wanta hidhamaniiti mana hidhaa keessattii fi wallahu aalam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbiin haa buqaasu islaama raakuuka nu keessaa dhabamsiise wanti islaamtuka warra alaaltite baqiin haa tuulaka. Waaleykum warahmatullahi wabarakatuhu. Qopheessitoota raadiyoo daandii haqaatii fi dhaggeeffattootaa fi hordoftoota raadiyoo daandii haqaa fi musliimota kulli nageenyi keenya salaamanni keenya qilleensa irraan bakkuma jirtanitti isin haa ga'u. Insha Allah rabbii namootimsa diinii fi tumsa musliiman kulli nu cinaa haa dhaabatu. Insha Allah sagantaa marii har'a nuu kennitan kan irra ilaalchisee waa'ee niqaabaa fi warroowwan diinii keenyatti jiran kana du'aa'ii fi murannoodhaan insha Allah ofirraa facciinachuudha yookiin ofirraa diina keenya ofirraa akka diinii keenyatti roorrifne ofirraa ittisna jechuudha. Rabbi warra diinii keenya duukaa bu'ee ofirraa roorroo diinii dhaabatee kallattii hundaan kana. Warra ittisu rabbinu haa taasisu inshaallah diinii keenyaa fi ni wareegamna. Namni saba ofiitiif waa adda addaatiif wareegama jechuudha. Namni wanta kulli hundaa olitti jechuudha. Wanni diin islaamii fi amantaa ofii kana amantaa islaamaa kana wanni baasaa hin jiru jechuudha. Maa jiru gubbaa kanaa yookaan jiru har'aa qofaa miti namni jiru boruutiif carraaqqii godhuun. Barbaachisaadha. Kanaafuu dhaggeeffattoota keenyaa fi hordoftoota keenya kulliin tumsa diinii harka wal qabannee akka hiriiru niqaaba ijoollee teenyata dubaraa irraa mulqanii fi barattoota teenyata dhiiraatiif ta'a shamaraa ka'aa gaban kana rabbiin tumsa nu haa ba'u. Inshaallah bakkuma jirrutti barattoota teenyaaf illee cinaa ni dhaabanna. Koreewwan teenallee cinaa dhaabanna. Rabbi ka hidhamanillee nu haa baasu. Lukkatiin diisinii adawii diin keetii diin islaam keenyarraa nu jallisuu feetii wallu shakkisiisee ikwaannan islaamaa jalaa dinnee didaa jirri kun zaalimaa. Rabbiin haa buqaasu musliima raakuuka rabbiin haa buqaasu islaama raakuuka. Nu keessaa dhabamsiise wanti islaamtuka warra alaaltite baqiin haa tuulaka ka jedhan deemne adaabaan hundaka. Maasaallaa dhaggeeffattoonni keenya haala murteessaaf haala jabaa ta'eedhaan yaada isaanii nuuf gumaachaniiru. Baarakallahu fiikum jazaakumullahu khayran. Gama sagaleedhaan yaadonni nu qaban akkaan babal'oof hedduudha. Hijaabni mallattoo eenyummaa keenyati. Hijaabni mallattoo eenyummaa keenyaati. Mootummaan kun diina islaam balleessuudhaaf carraaqqataa jira. Mee gama barruudhaan immoo yaada nu dhaqqabee isiniif haa dhaqqabsinu. Wayyaanee maraattee ummatatti kaatee kabaja ulfina hawaasaa salphiftee. Wayyaanee maraattee ummatatti kaatee kabaja ulfina hawaasaa salphiftee. Lammii biyya guutuu hin jirreen tuffattee warroota haftee rasaasa abdattee gaafa qayyakkaatee qalbii lama taatee gaafa ol lakkaatee
olmaan siibatte kabajaana mummaa dabne baroomsa dhowwamne biyya ari'amne walleen balleeysine mirga keenna gaafanne duubatanaan maal janna nama gallaalamne. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtootaaf jaalatamtoota qopheessitoota raadiyoo daandiyaqa akkam jirtan baga jiraattan hayyee gama yaada kiyyatti yoon dhufe duulli mootummaan hijaabaa rattaasaa jiru kun jibbaansa amantii kennaaf qabu ifatti agarsiisaa kan jiruu fi sababa hijaabatiin barnoota nu dhoowwachuuf kan taasisaa jirudha. Barattoota ijaaba osoo hin baasin mormachuu barnootas akka hin dhaabneef lammata gaheen maatii ijoollee isaanii bira dhaabbachuudha mormuudha qabu. Tokko ta'anii hiriira bahuudha qabu. Silaa namni isaan dhaga'uu hin jiru garuu falmachuun dirqama keenya bahuudha qabna. Lammata gaheen ulamaa'ii bakka jiraniin ummata kakaasuu cimsuu akka falmatan gochuudha. Hundi ummata muslimaa falmachuudha qaba. Rabbiin nu haadha qabu. Obboleessa keenna jazaakallahu khayran baarakallahu fiik yaada kan kee nuuf gumaachuu kan keetiif. Maatiin dirqama ijoollee isaanii cina dhaabbachuudha qabu. Ijoollee isaanii jabeessuudha qabu. Haamilee ta'uudhaaf qabu. Manneen barnootaaf deemanii gaafii barattoonni kaasan cina dhaabbatanii gargaaranii gaafachuudha qabu. Dhugaadha. Obboleessa keenna yaada nuuf gumaachite. Jazaakallahu khayran. Baroomsa dhabne biyya ari'amne walleen balleeysine mirga keenna gaafanne duubatanaan maal janna nama gallaalamne. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dursee maqaan koo Ra'iisaa Qaasim jedhamu kan jiru Dubaay. Nuti biyya Ormaa keessa teennee yaada biyya keenyaa yookaan haala hawaasa musliima biyya keenya keessa jiranii yoomiyyuu hin daganne. Du'aayiidhaan isaan bira jirra. Rabbiin keenya kadhataa jirra. Isaan hin dagannu. Akka rabbiin keenya mootummaa wayyaanee kana nu keessaa dhabama taasisu rabbi koo kadhaa. Yaa rabbi samaawaatii wal ardh. Shiira ummata keenyaa muslimaa gubbatti hojjetamu hunda nurraa furi. Yaa rabbal alamiin. Inshaallah nasri ni arganna. Yaa ummata muslimaa rabbi keenya jabaannee haa kadhannu. Rabbi malee humna hin qabnu. Kan haqaan gabbaram rabbi qofa. Rabbi kaaliqa samaawaatii wal ardi murtee kan kee nuuf murteessi. Warroonni carraa kana nuuf kennitan jazaakumullahu khayran jazaan keessan jannatil firdoos haa ta'u. Nuun jettee jirtu obboleettii keenya Ra'iisaa jazaakillahu khayran amiin amiin jennee jirra baarakallahu fiiki. Kabajaa namummaa dabnee baroomsa dhowwamnee biyya ari'amnee walleen balleeysinee mirga keenna gaafannee duubatanaan maal janna nama gallaalamne. Tanattaansuudhaan dhageeffattoonni keenna gama toora waasaappiidhaan ammas sagaleedhaan qabxiiwwan marii isaan nuuf ergan isiniif dhiyeessina nu faana booha. Kunseensi bareechaas miini jabaati sirraahi mul'ata shi'aarri islaamaati ijaamni mallattoo dubartii islaamaati ijaaba kisumme akkamittaati. Ijaaba lakkisumme akkamittaati. Ijaaba uffadhu yaabboleeti islaamaa. Sasriite uuttachuun sirratti dirqamaa. Dubartii islaamaaf ijaamni faayumaa. Lakkisuu qabdu amma guyyaa dhumaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Akkam jirtu qopheessitoonni raadiyoo daandii haqa nagaa keessanii fayyaadha. Maashaallah egaan yaada marii irratti ka irratti waa'ee duula aduwwii islaamaatiin ijaaba irratti duula godhamaa jiru ilaalchisee maaltu barattoota ulamoota irraa fi uummata muslimaa irraa eegama waan jedhu irratti wanni barattoota irraa eegamu baratni sabaata irratti qabaachuudha qabu barattoonni keessumattuu barattoonni baadiyyaas ta'ee magaalaa irratti waan kana irratti sabaata qabaachuu qabu tokkummaa agarsiisuudha qabu.
tokko tahani ademnan namni tokko le namu mochu wanin dandeenye fi jabarratti sabata godachu qabu akkasuma mobile won dubara qofatun tayro bole won iras wan hijabarratti yero bole tinisani hijabarratti cunqurfamtu callisani ilalun akka irra imbarbaachifneeda gamadan dahanin yadatti kennuudan mormiyo fille dagesu sudanes biradambachu qabu njera kara ummataatin ummanni kan kanan durelle hijaba ilman sign of fifne ilman sa officeura tikesatu warre diaspora jiran nujechura maati kenya kanutti dihatu kanu facchu ndende dinyelle binne mallakan officeudan kanan biradambachuudan aduwi kenya ofirra murmachu dagamna karaula motatin mo daiwan kesumattu daiwani ulamoni badiyarrasay magalaratti wankanaratti irratti dalagamu akkabu hijabarratti sabata kaumanni godattu qabatu irratti hojjechu dagabu wankanaratti ummata akkanni aduwi afambu yakittinafne ummata jajjabesun irraye gama injedaga inshaallah amsikiyo waluma galatti keesumattu barattoonni gahee guddaatu irraa eegamu gahee guddaa isaan irraa eegna nusimu inshaallah warra diaspora jiraannu waan kanarratti ballinaan hojjechuudhaaf qophiidhaa walis kakaafnee waan kanarratti dalagna inshaallah wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu rabbiin haa buqaasu islaamarraa buuqa nu keessaa dhabamsiise wanti nijaam tuqa warra halaafite babbiin haa buuqa akka jedhan deemne adaabaan nu dhagaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu turaatuufi kabajamtootaa fi jaalatamtoota. Warri reediyoo daandii haqaa qopheessu irratti argamtan obboleessa keenya Hamzaa Booranaatii fi obboleessa keenya akkasumatti abbaa Ibnul Islaam hunda keessaniifu inshaallah wayi wallaahi rakkinaa obboleeyyan musliimaa kana kan biyya alaatii fi kan biyya keessaatii fi kan bakka hundaa seentanii funaantanii nuun gahuu keessaniidha. Rakkina biyya keenya kaquba hin qabne isinirraa dhagahuu keessaniif wallaahi baay'ee jazaan keessan jannatul firdoosiin isinii haa deebi'u rabbii ni danda'a. Akkasumatti ammallee reediyoo kana ka guddate ka bakka ga'u ka dagaagu rabbiin haa godhu nutillee nama yaadaanis bira dhaabbatu rabbiin haa godhu wallaahi ani waa'ee hijaabaa kanarratti nu gaafachuu keessani waa'ee hijaabaa kanarratti ani akka mataa keeyyatti yaada keeyyatti maaliin jaa akka nama tokkotti namni biyya jiru ka biyya jiru sani hoggaa intala isaa hijaabaan uffateen hoggaa ta'een abbaan sani barnoota kanaaf jee dhiisi jechuun hin qabu wallaahi uffadhu jee silaa itti dirquu qaba. Nuti waa'ee kanarraa wanti nu eeggatu wanti deeggarru hawaasa keenya kan biyya jiru san nutillee warri silkii kanaan kan fira keenya kan biyya jiru ganda keenya san hin baasinaa hawaasa hijaaba kana mootummaan kun hijaaba kana baasaa wanti jeef uummanni musliimaa kan hijaaba baasuu hin qabne barnoota dhiiseeti biyyatti akka galu maaf barataa ka barateetu booda baratee nurra dammaqaa jechuudha. Isaan immoo mootummaan gisee akkanatti yaada isatti hijaabii miti rakkinisaa hijaabaa miti rakkinisaa musliimni maaliif barataa musliimni maaliif beekumsa argataa jechuudha malee hijaabaa miti rakkinii kana nuti wallaalleeti har'aan tana hijaaba kana ijoolleen irra guddaan jireenya dubartiitti irraa galuttacha'u jirti saniifuu nuti tokko taanee barnoota kanarratti karatti hin barannu furmaata kana silaa ulamaa hin furmaata kana nu hanniteen hijaaba kanas hin baafnu barnoota kanas akka hin dhiifne akka irra jabaannu silaa. Walchinaa dhaabbanne waliif deeggarsa gooniin jaa isinitti dheeressuu fayyaaf dhiifama na godhaadha ganumatti isinillee jabaadha assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Rabbiin haa buqaasu islaamarraa buuqa nu keessaa dhabamsiise wanti nijaam tuqa warra halaasite babbiin haa buuraka. Akka jalan deemne adaabaan nu dhagaa. Bismillaahi irrahmaanii irrahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin assalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidina wa habibina muhammadin wa ala ahlii wa ashaabii ajma'iin wabaada assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jaalatamtootaa fi kabajamtoota qopheessitoota raadiyoo daandii haqaa akkam jirtan nagaa jirtan inshaallah bakka jirtanitti rabbii subhaana wa ta'aalaa isin haa eegu isiniin jecha. Akkasuma marii guyyaa dhaanuuf gootanis jazaakumullaa keeran rabbi isinirraa haa jaalatu. Dhiyaasuudhaan duula mootummaan hijaaba gubbaatti taasisaa jiru akkamitti ilaaltan kan jedhuuf jechuudha. Haqiqatan haqa miti kaleessa miti ka hijaaba irratti
dhiibbaan duratti fidaa jiru haa ta'u malee amma cimsaa dhufee jira jechuudha mootummaan biyya keenya. Kanaafuu hatantamaan akka nurraa dhaabatu nu hundu wal qabannee ka'uu qabna, tokkummaa keenya jabeessuu qabna. Keessattuu maatiin ijoollee shamarran obboleewwan keenyaa jechuudha yoo isaan hijaaba keessan baafadhaa yookaan barumsa dhiisaa jedhansa dimokiraasiin isaanii eegamuu fi qaba. Hijaaba dhiisaa baradhaa yookaan immoo tuyyuu hijaaba keessan uffadhaa barumsa irra hafaa osoo hin taane hijaaba isaaniillee uffatanii barumsa ofiillee akka adeemsisan mirga isaanii eeggatu qaban jechuudha. Innaa akkasuma shaayikoonni fi olomaa'onni biyya keenya jiran jechuudha wallahi gahee guddaa qaban isa kanarratti wajji dhaabatuu qaban bira dhaabatuu qaban. Maaliif jennaan wallahi maaliif nu maaliif jiraanna? Diini keenyaaf kan jiraanni duniyaarra jiraatu nu maaliif? Kana waan ta'eef haqiiqata wallaahi waan baay'ee namatti dhagahamu yoo gadi qabnee ilaalle baay'ee nama dhukkuba wallaahi waa'een hijaaba. Nu maaliif uumamne? Kana waan ta'eef hijaabni keenya eegamuu qaba, hatantamaa nurraa dhaabatuu qaba jenne hundumti keenya odoo biyyaa waliin qoonni gosaan waliin qoonni wal qabanneetiin ka'uu qabnaa, tokkummaa haa cimsinu. Kanaaf hundi keenya gahee qabnu. Abaaf nobillaayi tuufiq. Assalaamu alaikum. Rabbiin haa buqaasu islaama raakuuka nu keessaa dhabamsiise wanti islaamtuka warra dhaabsitee babbiin haa buqaaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akkam fayyaa jirtu? Ajeeba ga jiraattan. Yaa dhaqna dhaattanii galatoomaati. Wallaahi waahi islaamaatti wanti raawwatamaa jiru kuni muslimni biyya keenyaa hedduu roorroorra jirti. Mootummaan biyya keenyaas kunillee hedduu roorrisaa jira. Wallaahi kan duraanillee oma hundayyuu waa meeqa osuma gubannee jirru, hamma immoo waa'een hijaaba dubartootaa kuni kan hedduu hedduu wallaahi nu dhibee jirudha. Hijaaba haadha waan bahee miti, waan boruu ba'uuf deemu miti. Wama rabbiin biraa gannuu buutedha hijaabni. Amma fakkeenyaaf hijaaba baasar jedhu maaliif amantaa keenyatti seenu? Akkuma musliimnis amantaa jira, tuqaa hin jiru. Jarris maaf amantaa keenyatti seenu? Hijaabni jiran galchee ture garuu jara hijaaba baasaa jedhu dhiira warreen turre gabaasanii deeman kunu akkasitti qabu hedduu rooroon biyya kana biyyattii keessatti gaggeeffamaa jirtu hedduu kan nama dhibeedha. Ammas immoo deebinaan karaa tokkoon mirgumti hin jiru, dimokiraasii dhumti hin jiru jechuun hin danda'ama. Maaliif tokkoffaa ustaazota keenya duraan hunda walitti qabanii hidhanii ammoo fedhuun gallakkisanii fedhuun hidhanii fedhu manatti jijjiiranii olumaa gadi akka fedha jiraate jechuudha. Kaanis akkuma isa kaanii waggaa 22 isa kaanii amma waggaa 22 amma waggaa 7 irratti nu murteessanii kanaan booda immoo ammas deebi'anii isa kaan ammas irraan gallakkisu alakkee fedhuma jiraate. Isa kaanis immoo achitti manatti qaqayyaru, isa kaan achitti hin tumu, hin roorisu. Wallaahi hedduu waan biyyattiin nu keessa dimokiraasiin hin jirtu. Inshaallah maaliif immoo hinumayyee qajeelannee dhuma rabbiin kadhanna. Hundumti keenya yoo bakka jirutti du'aa kadhachuudha. Rabbiin isinii waliin haa jiraatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbiin haa buqaasu islaama raakuuka nu keessaa dhabamsiise wanti islaamtuka warra alaarsite babbiin haa buqaaka. Alhamdulillahi rabbil alamin as-salatu was-salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkasumas dhageeffattoonni keenya, ulamaa'onni keenya, qopheessitoonni reediyoo daandii haqaaf akkuma jirtan nagaaftan koo isin haqqabu isiniin jecha waa'ee hijaaba kana ilaalchisee nu akka dhaamsa nama tokkootitti jechuudha. Hijaaba baafadhaa yoo isaan jedhan qaalii isaanii guunnee dhageennee baafachuu dhabuu osoo lafa kaa'uu hin ta'in haala danda'ameen laala gara diinii keenyaatiin haala ta'een aduu ofirra dhaamsuu qabna malee guutumaan guututti waan isaan jedhan qabannee duukaa deemuu osoo hin ta'in wal qabannee tokko taanee irra wal jabeessine akkasitti
dhaabachuu qabna jedha. Wanni nurraa eeggamu wal qabannee walii dhageennee tokko taane. Hijaaba jechuun satirii keenna. Hijaaba jechuun mallattoo eenyummaa keennaati. Hijaaba baafachuu jechuun amantii keenya jijjiiruudha. Kanaafuu ulamaa'onni keenyallee bakka jiranitti waan kana duuka bu'anii hordofanii ijoollee shamarranii barnoota dhabaa jiran sababa hijaabaatiin jechuudha. Naannoo irraa akka itti gaafatamummaatti fudhatanii bakka jaraa kana bu'aniitiin jajjabeessanii isaanillee barumsa isaanii irraati. Akka barumsa isaanii irraallee ari'amnetti duuka bu'anii hordofanii haala danda'ameen dhaabatanii waliin deemuu qaban jedha. Nutis wanni nurraa eegamu gahee danda'ame waan ta'een waan nurraa eegamu ta'uu qabna. Yaadaan ta'itti, gochaan ta'itti, haga nama biyya alaa jiru tokkotti waan danda'ame waan nurraa eegamu. Hijaaba jechuun dubartii sahaabaata duraanii irraan adeemsa jaraa irraan haga dhaga'uu danda'e. Kanaafuu mootummaan kun kakoree keenya koreewwan teenya hidhachi keessatti azabee tumee maabiraatiin gubee jiru sun osoo isatti hin diqqaateen amma deebee hijaaba nurra duula hijaaba nurratti bane. Wallaahi tataaniiti du'aayi wal bira jirra du'aayi silaa hoyna bidhaan qabnuuti du'aayi illee taatuuf itti goona inshaallah. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Rabbiin haa buqaasu islaama raakuuka nu keessaa dhabamsiise wanti islaamtuka warra halaalchite batiin haa buraka akka jedhan deemne adaban nu dhagaa. Alhamdulillahi al-waahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yuulad lam yakun lahu kufuwan ahad. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسمي جل قبي ستوتا قبي راديو دان دي هكا هندم تكيسان وأكام نغانا جرتو رحمن ربي نغافي رحمن ربي اسم براها هاجرات اسمي جل مكا محمد هاجي قبيو جل ما سعودي إراجي كاسمي بالبلا جرو سوچين موتم من تاسسا جرو باي ايوان نما قد سيسو garu walii galte rabbi nuuf haa kennu. Wanni amma waa'ee jalaabii ba'aa irratti taasifame jedhamee kaleedheen gadda irraa dabarsaa jirtan barreeffamaanis ta'e sagaleen nuuf taraa jiru dhageenye jirra. Kanaaf al-muslimu kalbuniyaani muslimni akka dhaabaa fi dagaleeti. Manni akkanaan manan jedhamne yoo dagaleen itti hin dhameen muhiin ol manan jedhamu jechuudha. Kanaaf wanna godina tokko irratti raawwatamu muslimni biyya irra jiru caldhisuu hin qabu. Bakka hunda gahuu qaba. Wanni kun kan raawwatame naannoo Oromiyaa irratti yoo ta'e naannolee saglan biyya keessa jiran gahuu qaba jechuudha. Imaama masjiidota irra jiran hunda isaanii bira gahee wanni kana furmaata waan ummanni itti ilaalu jechuudha. Olomaa'in wal gahanii biyya irraa waan irratti mari'atan naannolee saglan keessa musliimonni jiran jechuudha. Akkuma beekamu irra hedduun ummata Itoophiyaa musliimaadha. Walii galtee rabbi nu haa kennu, kayrii rabbi waliin nu haa qabu, hantuu rabbi nurraa haa qabu, musliima rabbi afaan tokko haa taasisu, mujiirima mootu rabbi nurraa haa darbu. Mujiirima kana rabbi hin qabaa hin danda'a. Quwwaa fi qudura isaa murtiin ka rabbiiti. Rabbi isanirraa haa dabarsu. Ulamaa'in bakka jiru hundaa du'aa akka nuuf godhan isiniin dhaamsa kooti. Rabbiin haa buqaasu islaama raakuuka nu keessaa dhabamsiise wantiin islaamtuka warra halaalchite batiin haa buraka akka jalan deemne adaban nu dhagaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam nagaa jirtu hundi muslima obboleeyyan kiyya kan addunyaa guutuurra jirtan. Nagaaf rahmanni rabbii isinirra haa jiraatu. Kanaaf gara yaada kiyyaatti darba. Yaanni mata dureen marii keenyaa waa'ee duula mootummaan hijaaba gubbaatti taasisaa jiru kanaadha.
kanaaf immoo gaheen barattootaa maatii fi ulamaawwataa maal ta'uu qaba kan jedhu gaheen barattootaa barumsa irraa adabamuu waan jirudha. Kana jechuun mootummaan shororkeessaan Itoophiyaa yookiin mootummaa wayyaanee ummata musliimaa arguu hin fedhu. Kanaaf immoo barattoonni maatii fi ulamaawwan of duubatti deebi'uun qaban harka wal qabatanii tokkummaadhaan maatiinis ilmoo ofii hijaaba irraa baasee gara mana barumsaa ergoo san taane hijaabaan malee akka manaa gadi hin baane iyyuu taasisudha. Akkasuma immoo ulamaa'onni maatii beekumsa hin qabne duuka bu'anii beeksisuu akkasumas barattootas beeksisuu ni hijaabni mallattoo dubartii musliimaa kaafirarraa ittiin baatu ta'uusaa nuuf ibsuu qabanii kana jedha. Rabbiin irratti nu haa dhaabu, sabaata rabbiin irratti nu haa kennu hunda keenya iyyuu inshaallah rabbiin mootummaa gabroomsaa kana nurraa haa kuffisu. Injifannoon yoomiyyuu kan ummata musliimaati. Rabbiin haa buqaasu islaama raakuuka nu keessaa dhabamsiise wanti islaamtuka. Warra halaalchite baqina buraka akka jedhan deemne adaban nu dhagaa. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota keen kan hordofaa jirtan sagantaa yaada marii dhaggeeffattoonni kennaa qabxii lamaan gubbatti gaggeessaa jiranidha. Ammas kanattaansuudhaan gama barruudhaan yaada nuuf dhaqqabee akka armaan gadiitiin isiniif dhiyeessinaa nu wajjin tura. Kabaja namummaa dabnee barumsa dhoowwamnee biyya ari'amnee walleen balleessinee mirga keenya gaafannee duuba tanaan maal jannaa nama gallaalamnee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaalatamtoota qopheessitoota raadiyoo daandii haqaa kam jirtu nagaadha. Alhamdulillah yaanni ani hijaaba ilaalchisee qabu dubartiin muslimaa hijaaba malee biyyi alaabaa malee gonkumaa hin jiraatan. Kanaaf ulamaa'iin daawaaf du'aayiidhaan maatiin balaaleffannaadhaan ilmaan isaanii cina dhaabbatuu qabu. Barattoonni dhiiras obboleettii isaanii cina dhaabbachuun mooraa mana barumsas ta'ee mooraan alatti balaaleffachuudha qabu. Shamarraan dubartiin hijaaba isaanii irratti obsuu qabu. Nuti kan ala jirrus waan barbaachisu hundaan jara cinaa dhaabbatuu qabna. Obboleetti keessan Faaximaa Jamaal. Obboleetti keennaa Faaximaa Jamaal, jazaakillaahu khayran yaada nuuf gumaachitee fi maasaallaa aleekii yaadonni kan kee ulamoonni daawaaf du'aayiidhaan hawaasa cinaa dhaabbachuudha qabu. Atiinis immoo balaaleffannaadhaan barattoonni obboleewwan dhiiras obboleettota isaanii cinaa dhaabbachuudha qabu. Shamarraan immoo hijaabaaf niqaaba isaanii irratti obsa qabaachuudhaa qabu nuun jettee jirti. Jazaakillaahu khayran. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya kanattaansuudhaan ammas mee gama obboleewwan keennaa yaada isaanii gama toora waasappiidhaan nuuf ergan isin dhageessisna. Ammas turtiin keessan nu faana haa ta'u. Jaba uffatu yaabboleetti islaamaa sadiisee guuttachuun sirratti dirqamaa dubartii islaamaaf ijaamni faayumaa rakkisu hin qabdu hamma guyyaadhumaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا ورثة قندارة ديودان ديك آقاقيهتان جزاكم الله خيرا نقروا اسم اردو في اتجر اردو فجر ركونا منتا اسلاما اتوبيا قيستي دوري الرائلان قم مقروا الدانداب بني اما مو ammamoo gartee wanni jirri lafaatii kana lafaa'u jiruu fi waa'ee hijaabaa fi gartee kofoo gabaabsachuudhaaf kana kanaan wanni gartee jirri kana tuttuquu fi amantaa islaamaa jibbaadhaa fi garuu karoora mallasii bakka hangeenya jedhaniiti karoora nama du'ee gartee san bakka hangeenyaadhaaf akkasitti lafaa'u jiru baaxina qubsiisuudhaaf gartee amata sadii guutuu itti lafaa'anii jiran itti lafaa'anii ilaan gammaa dadhabaniiru. Baatilis ilaa bakka hin qabatu beektaa nuti garuu du'aa uma goona barattoota garuu dalasaadha karaatii jirra inshaallah du'aayiidhaan isin bira jirra yoo gartee qabeenyaa illee dadhabne abshiraa jabaadhaa isinis rabbi isinaa gargaaru du'aa uma goona inshaallah rabbiin aduwwiin irraa cabsaa gara fuulduraatiif sagantaa gartee waan argame rakkoo argamu.
barbaanne wali funaanne isini ergina inshaallahu ta'ala isini du'aadhaan nu raafatina du'aa umogoona hawaasa keenya sitti kakaanne wal mariyanne akkasitti akka tokko taanutti du'aayi godhachuu qabna wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh rabbin abukaasu islaama raakuuka nu keessaa dhabamsiise wantiin islaamtuka warra alaarsite baktiin abulaka akka jalan deemne adaabannu dhaga dhiyeessitoota sagantaa raadiyoo daandii haqa gammachuu raadiyoo kennaatiifillee alhamdulillaahi rabbil aalamiin jecha waa'ee ijaabaa irratti yoo fudhanne ijaaba jechuun mallattoo eenyummaa mallattoo islaamummaa nu mul'attuuni warroonni barattoonni illee warroonni abbootiin barattootaatillee wanna kamiyyuu yoo ta'e ijaaba jechuun milikkita kun ammoo jibbansa diinii keenyaa qaban calaqqisiisu akkasumattuu namni ijaaba uffatu biyya keenya keessatti gooma ammaa kana sababa saniillee kama takkatakkee mul'attu san wanti isaan waa balleessaniitii miti nama dhaaniitii miti hataniitii miti warri qullaa deemanuu baay'ee jira warri qullaa deeman kakabajaa argatanii keenya warri shaafanatee warra diinii rabbii qabatee deemu isaan tuffatanii akkana godhe gochuu isaanii kun ammoo milikkita diinii keenya jibbansaa daangaa ga'uudha waan ta'eef warroonni barattootaallee waan kana afoo dhaabattanii wanna kana afoo dhaabattanii akka ofirraa mormitan jechuu barbaada. Gara olomaa'aatitti hoo deebiin olomaa'a keenya akkuma ta'ettu waan kana ammoo wanni kun ijoo dubbii waan ta'eef waa'ee hijaabaa ammoo wanna ija diina islaamii waan taateef kana afoo olomaa'aallee waan dandeettii keessaniitiin dhaabatanii akka waan kana dura bu'aniitiin waan kana barattoota wajjin dhaabatan jechuu barbaada. Maali kun ammoo kabajaan illee haa dhabamuufi. Olomaa'aa keenyallee haa dhabamu haga danda'ameen ummata san afoo dhaabatanii warrummaa kaabineellee waa'ee hijaabaa kana hoo jenna ammoo hijaabni waan guddaa waa ta'eef warri maqaa islaamaa himattan warri barataa barsiisaallee taatanii maqaa islaamaa himattan akka waan kana wajjin dhaabattan jechuu barbaadaate wabillaahi tawfiiq assalaamu alaykum wa rahmatullah. Rabbiin abukaasu islaama raakuuka. Nu keessaa dhabamsiise wantiin islaamtuka warra alaarsite baktiin abulaka akka jalan deemne adaabannu dhaga. Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota reediyoo Danfaa akkam nagaa jirtan fayyaa keessan baga nagaa jiraattan ammallee rabbiin nagaa isaa bal'aa keessa isin haa jiraachuu isiniin jedha. Maashaallaa carraa kana nu kennu keessaniif hedduu galatooma. Maqaan kiyyaashaa Muhammad jedhama. Dhalattuu Arsii Asallaatii guyyaa har'aa carraa nu kennu keessaniif hedduu itti gammade. Rabbiin hojii keessan isinirraa haa jaalatudha. Duula mootummaan hijaaba irratti banee obboleeyyan keenya barumsa keessa ari'anii akkasuma hojjettoota illee hojiirra ari'anii olomaa keenya irratti illee duulli baname inshaallaa barattoota keenyan duraan dursee rabbiin isinirraa haa jaalatu hojii keessan kana amantii kiyya gadi hin dhiisu hijaaba hin baafadhu jedhanii barumsa keessa galanii taa'uu fi akkasuma hojiirra ari'amuun rabbiin nama addunyaa bololuu miti nama akiraa yaalatu rabbiin isin haa godhu jedhaani akkasuma olomaa tolleen wanti. Isaanii faarawaa tokko hin jiru olomaan duraanuu waa hedduu keessa tabba hedduu bu'aa bayii hedduu keessa taraanii ammallee rabbiin isin haa jabeessu nullee karaa keessan kana rabbiin nu haa qabsiisu nama karaa ofii keessatti bulu rabbiin nu haa go'u jedhaanii maatiiwwan barattootanillee rabbiin isaanirraa haa jaalatu warroota hijaaba kana gadiin dhiifnu karaa rabbii gadiin dhiifnu jedhanii barumsarraa akkasuma yuunivarsiitota adda addaatirraa ari'amanii galanii mana taa'an ilma keessan ilma rabbiinitti bulu rabbiin ka'e isinii kenne kanaanuyyuu rabbiin baga isin gammachiise jaanaani akka yaada kiyyaatitti akka mootummitti kan bane hijaaba irratti miti duula kan bane nurratti nuti warra musliimati irratti miti mataa ofiiti irratti bane duulli inni nurratti bane kun nutillee duula irratti banna hijaabni keenna kaarra inni kanaan gamanaa nutti seenee hijaaba nu gachisiisu miti hijaabni keenna ka sodaas isaatiif gannuu miti ka hijaaba keenya kana jabanne hijaabatti deebine hijaaba kanaan qarbitti gallu ta'a haalli kun sun baasu nurraa dhaabadhu jennaan haalli inni duula garanaataa fi mirgaan nurratti banu islaamummaa balleessuuf tattaafatu kun ofii isaatii of balleessaa jira ofii isaatii of miidhaa jira miidhama kenna miti ofii of miite dhaabadhu haalli kun sun baasu jennaan mootummichaan
أمس مرة دبي وانتي أننا أجايب تيجي وانتي ندين كسيس كيسة أكما تاكياتي في أك أكوت تاكياتي دولي نورة تبنا ما جرو نجبي ساجر مالين ولا في سانو صداقة ساهنتو دوتي أولي لبون الجرت باتي مال جونا تابا نمالف دينك نبدا خجلو نجبي ساجر جوا ساجر وربيا كي براتوني كي نبون ساجرني إجوا كي نجني إيش نجدني أكما تعال مكان اتفوفا ربي إيش نراجالة تجان ورا baratoota kanaatiinis rabbiin akkanumatti dandeetti ilma akkanaa kana argatuniyyuu bagi rabbiin isaa isin badhaase wanti namatti dhagamu tokko hin jiru amantiin hijaaba nama gatisiisudhaasati lubbuuyyuu nama baasiseefti nama amantii fi wareegamu rabbiin nu haa godhu ja'anii ammas immoo irra deebi'ee wantitti ani mootimmichattiin akka mataa ofiititti nu miite malee of miite nu jabeessaa jirti rabbiin irratti nu haa jabeessu isiniin jedha daqiiqan nuuf kenname muraasaa rabbiin isin irraa جالتو بارك الله فيكم جزاك الله خيرا عائشة محمد دبي الرا kabajam totaf hordoftota dageffattota ken saganta kenna guyya harda ke saf dageffattoni kenna yada mari dula motumman hijaba gubatta sajuru akkamitti laltu gahem barattota matif ulamota mal tawu qabama tadure jedu gubat yadota addada gama barrufi gama sagaleedan nuf ergani jiru obulewon kenna yadonni kesan sagaleedan ergitan kan ilinsa gubbanolin difaman urata yeron nuti qabnu gababdu tawojidan akasmas sagaleen sin ergitanis qulqullu tawu dabojin kuta teknika gubban yadonni qulqullinna dabudan hafan yukanammo dipinna saatin hafani asumarra difame sangafanna sagantan kenne guyarda afqabanne dianne kana fakkatu sagantan wan kenne guyarda oso singola binindur matadure wan odu isna dage sibno tadabudan balale fanna isani imsata akajran bek ustaz ahmer mustafan gama zoni lamma fatjijiraman dulli hijaba gubbat taasifamu godina silqet cime kanitti fufeeti barattoonni barnoota dhaabuudhaan balaleeffanna isaanii ibsataa akka jiran beekame godina iluu abbaa booraa aanaa geechiirraa obboleewwan hidhamanii ture keeysaa isaan afur hiikkaman kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan keenya guyyaa har'aaf qindeeffannee qabannee dhihannee kana fakkaatu alhamdulillahi rabbil alamiin ammas irra deebinee gammachuu keenya isiniif ibsina raadiyoon daandii haqaa gama toora saatalaayitii gubbaadhaan dhufuudhaaf ta'uuf jirte toora saatalaayitii BBN raadiyoo gubbaadhaan akka nu hordoftan hawaasni keenya biyya keessatti argamtan kan neetworkii argachuu dadhabdanii maasha allah baga gammaddan baguma wajjin gammanne dheebuu keessan bahuudhaaf deemtu odeeffannoo qulqulluu argachuudhaaf hundumtu keessan toora saatalaayitii gubbatti maalumaata amma isaniif himnu kana guutachuudhaan akka nu eegdan dhiheenna kanatti sagantaa dhaabbataa isiniif ta'u isiniif mijjeessine ganamaaf galgalatti sagantaa raadiyoo daandii haqaa haala salphaadhaan televizyiinii keessan bantanii akka dhageessan haala duree hunda bulchiinsi raadiyoo daandii haqaa mijjeessee jira. Alhamdulillahi rabbil alamiin bulchiinsi raadiyoo daandii haqaa bu'aa bayii hedduun booda bulchiinsa raadiyoo BBN wajjin haasawaaf marii taasiseedhaan walii galtee gubbaa dhaqqabuudhaan raadiyoon daandii haqaa gama toora saatalaayitii BBN gubbaan akka tamsaatu walii galamee jira jechuu sa'aa dhaabbataa baatiidhuuf noovembar 10 booda kan isin beeksifnu ta'a. Ammaaf garuu hamma noovembar 10tti sagantaawwan keenna magribaatii hamma galgala saatii 4 akkasumas ganama fajrii booda inshaallah sa'aa inni tamsa'u kan isiniif himnu ta'a. Saatalaayitiin EAWAF8 saatalaayit poziishin West Nile Sat frequensii 12,604 horizontaal simboorreet 27,500 feek 5
الرجاء مكان شانل بي بي ان راديو ايج جتني برباد هلا سلطان ارغچو ندن ديسن غوتا نو ايغا راديو ندان دي حق اسغلي حواس مسلمه بلات امسر دي بيودان راديو ندان دي حق اسغلي حواس مسلمه بلاتي راديو كن قرقارون دلق مكيسن وبليون راديون كن قبينا كين جتن كما تورا واسبيكينا غبادان غرغار سكيسن نوفغماچو ندغتينا يوكن انتين راديون دانديقا هم غودچو ربادو اوسو هين غودتين حفوني مالا باسيوان يرودا يروت دبلا ديمو كناف راديون دانديقا دغومان اجاكيسن غوركيسن يوتات امس راديبيودن قبينا كيسن كونونسا يسينجچا وامچ سيفتان سيفتا نموني كونونسا كنا غوباتير ماچو بربادن غوماچ كنا غوباتير ماچو بربادن غمتورا واسابي كنا غوبادان ندوبيسا كبجم توتا فدغي فتوتا كين سغنتان غيار داف اندي فني قبني دي اني كنا فكات سغنتان غيار دا كان اندي سيسني غغيس انا وبليس كيسن حمزه بوروناتي غمكوتا تكنيكاتين وبليس كين ابو الخير نوجين تري هم سغنتان كين يتان غيابوريت دي بني ولارجنوت والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الله ربي يا جبان قبلنا قمنوه سفا قوى في قدرة لقمنوه سكبا قوى في قدرة لقمنوه سكبا نور انتبني نورا كاسوا الندبان. الله ربي يا جبان جبنا قمنوه سكبا قوى في قدرة لقمنوه سكبا نور انتبني نورا كاسوا الندبان.